Ethiopian dinut alafi ke sorra kan ofra qolachuf yero kamiyu cala humna lafofi qillensa she amaye sajirachun himame werer kamiyu qolachuf humni qillensa Ethiopia qopi na jelaniru ajjan ulana humni qillensa Ethiopia letenal general Gilma Mardasa gabas sajajila udu Ethiopia kasaya safa Humni qillensa Ethiopia tokkumman werer kamiyu ofra tisun akadanda am letenal general Gilma Mardasa himan Humni qillensa Ethiopia guyya tokkummaasaa sagantaale adda addaatiin kabajateera. Leetinaal Jeneraal Gilma Mardasaa kantiibaan magaalaa Bishooftuu obbo Alamaayyoo Asaffaa fi keessummoonni biroos argamaniiru. Saganticha irratti sadarkaa qondaala olaanaa muuduu beekamtii kennuu fi maatii hojjettoota humna qilleensaa deeggaruun raawwatameera. Bara 2014tti humni qilleensaa qaamota jiraachuu Itoophiyaa irratti dhiibbaa geessisaa turan qolachuun seenaa ifaa barreessee jira jedhu Leetinaal Jeneraal Gilma Mardasaa. Tarkaanfiin xiyyaara waraanaa naannoo qilleensa Itoophiyaa sarbee meeshaa waraanaa garee shoror keessaa wayyaaneef geessuuf yaale akka fakkeenyatti kaasuun miseensonni humna qilleensaa jiraachuu fi abbaa biyyummaa Itoophiyaa tiksuu keessatti gahee guddaa akka raawwatan ibsaniiru. Itoophiyaa yedatta daakkamachi miimaslaachoo nahaasee 17 qan innaan lamadfar yemokkaru. Itoophiyaan waan dadhabde itti fakkaatee hagayya 17 birmadummaa biyya keenyaa sarbuu yaalaniiru. Garuu barnoota gaarii kenninneefii jirra. Gootota humna qilleensaa keenya raayyaa ittisa biyyaa qilleensarraa fi gootota miseensa suphaa keenyaa waliin Itoophiyaa qofaa osoo hin taane qaxanichatti seenaa barreessinee jirra. Itoophiyaa bichaa saayuun baqaxanaa taariik cufanaa. Tokkummaa keenya cimsuun naannoo qilleensaa keenya nagaan tiksuuf yeroo kamuu caalaa qophiidha kan jedhan Jeneraal Ilmaan hojiin riifoormii humna qilleensaa irratti hojjetame bu'a qabeessa ta'uus eeraniiru. የበለጠ ኃላፊነት እንደ ተሸከም የሮው ፈተ ከበጃው ፈኑ ኢትጋፈተ ሙማ ጫላት ፍደነ ኢረ ጫላት ቢየቲፍ አርሳ ከታኑ በክኔ ድርቀማ ኑራሂ ገሙ ባቹፍ ቆፓተውን በርባችሳዳ ለሚጠብቀን ግዳጅ ዝግጁ መሆን ያስፈልጋል ካንቲባን መጋለ ቢሾፍቱ ቦላማዩ አሰፋ ገማ ኢሳኒን ወልዴገሩን ዮደንዳሚ ቆርማን ራአኑ እንደንዴኝ እንጅሩ ጀደን ዳር ድንበራችን አየር ክልላችን እንዲከበር ላደረጋችሁ የቁርጥ ቀን የኢትዮጵያ ልጆች ጀግኖች ዳንጋፊ ናኑን ቅሌንስ ኬኛ አከከበጀሙ ካንታሲፍተን ጎቶን ኢትዮጵያ ይሮሁንደ ሴናን ከሲንያዳቱ ታይ ኑቲሞ ዋቅ ኡሙሪኑፍከኔ አከሲምፉል ዱረ አበንኑ ታይሴፍ ገለተገልቻ ጎቱማ አገሲፍተኒፍ ይሮሁንደ ከበጀ አከሲኒፍ ቀብኑ ኡመተ ኬኛ በከቡኤን ኢሲኒፍ ኢፕሱን በርባዳ ወንቶተ መጋላ ኬኛ ትራውተን ሁንዳፍ ኢሲንጭናል አበንና በከተማችን ውስጥ ለሚሰሩ ነገሮች ሁሉ ከጎናችሁን ቆማለን።